Gudiin dhalatti. Samoona kana immoo torbee kana guutuu ajandaa godhatanii waantiyyaa Salamuun uummanni itti duulaa jira. Maaliif akka ta'e garuu naaf hin galle. Rabbiin daamattii tanarraa haa buusu malee uummanni bitaa mirgaan hundinuu itti ka'ee jira. Daamattii tana ija kana uummata kana irraa Rabbi si hambisu. Egaa nagaan dhaqannee ashamaa harka fuunee jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota maatii chaayinaa kiyyaa kan biyya keessas kan biyya alaa jirtanis akkasumas hundi keessan akkam jirtan fayyaadhaa baga nagaan jiraattanii isaa kana geettanis ni jedha. Egaa warri haarawaa taatanii maamila nuuf ta'a nu jajjabeessaa isiniin jenna kabajaadhaan isin gaafanna. Egaa waa'ima waantiyyaa kana ajandaa godhatee uummanni akka itti deemaa maaliif garuu naaf hin galleessu. Mee namni tokko dirqama yoo of danda'ee deeme biyya kana duudhamuu qabaa? Keessaafuu biyya Itoophiyaa jedhamu kana keessa jireenya baay'ee tokko nama jibbisiiseera. Hundinuu walumatti ka'aa keessaafuu daamattii tanatti samoona kana waan isaan ka'anii isii nyaachuuf ta'ani. Rabbi jalaa si haa baasu haadhoo. Ija uummata kanarraa si haa baasu. Bara kana miidiyaarraa ol kalaaniiti yoo dalagatan yoo socho'an malee uummanni miidiyaa irratti kan miidiyaatii miti abibti kan miidiyaa keessa jiruyyuu wal fixaa jira jechuudha. Kan miidiyaarraa kanaa olii jechuudha. Kanaafuu Rabbi keessaa si haa baasu. Siin jennaa jabaadhu. Warri soddaa keessaafuu maal akka isaan jedhaaran waan nama ajaa'ibu. Afaan dhuffatanii bari'oonni jedhanii ofiillee suuta jedhanii namni tokko waan dhaga'uun se'an. Guuruppiimaan walitti deebi'anii isii irratti duudhan. Maaliif akka isaanitti duudhan? Isiin jajjabaattee daa'ima tana of dandeettee hojjattee guddistee maaf of dandeetti? Maaf daa'ima kana kophaa kee guddista? Maaf jireenya gaarii nu olii jiraatta? Akkamitti gabbaatii ammallee nu kadhan? Akkam yoos ilaallu nu olii jiraatta? Kanadha uummanni amma kan isaanitti wanni jedhan. An akka tilmaama kiyyaatitti kana jedhee yaada malee mee dhugaa Rabbii dhugaa dubbachuuf mucattiin tun maal isin goote? Wanni isin goote maali? Ani baay'ee tokko na ajaa'iba. Garaa na nyaatte. እስኪ ስናስብ ስታስቡ ምን አድርጋችሁ ነው እቺ ልጅቷ ምን ያረገችላችሁ? እቺ ምስኪን የዋ ገና አንድ ፍሬ ልጅ ገና ታዳጊ ብዙ ቦታ ብዙ ነገር የሚጠብቃት የሴቶች ሴት ጀግና ሴት ናት። ብቻውን ሆናት አባትም እናትም እህትም ሁሉ ነገር ሆናት አንድ ፍሬ ልጅ እሷም ልጅ ናት። ልጅ እያሳደገች ይሄን ደረጃ የደረሰች ጀግና ሴት ናት። በጣም አደንቃታለሁ። ምን አድርጉ ነው የምትሉት? ምን አድርግ ብሎ ነው ህዝቡ እንደዛ እር የሚለው እሷ ላይ? እንግዲህ በጣም አሳዘነችልኝ። እኔ ግን በጣም ጀግና ናት። እሷም አሸናፊ ሴት አሸናፊች እኮ ይሄን ሁሉ ህዝብ። ጎበዝ አድናቅሽ ነኝ። በርቺ። Egaa jarri warra soddaas haadha gaanjinniit afaan hundaa makutti jirra nurra laalinaa kan maaliif jennaan uummanni dirqama dhageeffateeti mucayyoo tanaaf cinaa isii dhaabbachuu qaba. Maalumaaf itti kakka'aniiti sa'aatii kanatti amma halkaniin hirriba dhabee quuqamee ka'eetan taa'ee wanni waan isii dubbataa jiru maaliif osoo ana ta'eeyyuu bakka isii kana bu'ee haga isii kana hin danda'u. Tuni daa'imummaa isii irratti kaatee isiinuu daa'imaa gara galtee daa'ima wajjin osoo isiin rakkattu akka feetettaa jiraattu mee maaltu isin galche? Isin jireenya isiin jiraattan dhugaa Rabbi nama ajaa'iba. Keessaafuu jireenya Itoophiyaa osoo keessa jiraachuu teennu osoo jaalannu nu jibbisiisaa jira. Amma biyyi Itoophiyaa jedhamtu maqaa duraayyuu kaabineen olii kan nu ooftee mataa nu wallaalchiste nu jaanjeessite. Amma immoo uummanni illee wal nyaate yaa Rabbi maluma nu wayya laata? Sirna biyya baqaatitti hanga yoomii ta'an asii biqatanii asitti nama hojjetu kun akkana ofirratti nyaatanii
Rabbi si haa dandeechisu kaa. Isii fi kan akkasii fakkaattoonni akkasii kunniin Rabbi si haa dandeechisu. Nuti ammoo jireenyi keenya isinuun ga'u keessanuu warri tuffataaru jireenya keessanuu hin jiraatu. Isin jajjabeedha. Keessaafuu qaxaleenni akka waan tiyyaa salamuun yoo jiraatan jabaadha, fuuldura keessan badhaadha. Jabaadha, fakkeenya taati nuullee barumsa nuuf kenntanii jechuudha. Egaa hanga viidiyoo biraa walitti deebinuuf nagaan.